Amma warri Islaama ta'e warra Araba himatutu jira. Nuyi Qureeshii, nuyi Bani Haashimii jedhee warra himatutu jira. Biyyuma kana keessa. Qureesh Bani Haashim kan jedhamu kuni balbala Mahammad. Yeroo kabaje amantii isaa kabajama waan ta'eef eenyunuu amantii waliif kabajna. Waan waliin qabnu qabna, waan waliin hin qabne qabna. Kanaaf waan waliin qabnu walumaaf waliin kabajna silaa beekamaadha. Waan waliin hin qabneefis immoo walii kabajuun dirqama keenya. Aduwwiin isaanii yoomuu hadhamaatu maaluu gootu maqaan isaanii hin xiqqaatu beekamaadha akka dubbiin faallaa taatu bara maqaan isaanii duniyaa irratti ol kaatu zabana mahabbaa isaanii ifa baatu amma kan dur daran akka nuuf jabaatu siiraa isaanii baruun hundarra jiraatu beekumsa jabaatu taariikni rasuulaa. Amma warri Islaama ta'e warra Araba himatutu jira. Nuyi Qureeshii, nuyi Bani Haashimii jedhee warra himatutu jira. Biyyuma kana keessa. Qureesh Bani Haashim kan jedhamu kuni balbala Mahammad. Yeroo kabaje amantii isaa kabajama waan ta'eef eenyunuu amantii waliif kabajna. Waan waliin qabnu qabna, waan waliin hin qabne qabna. Kanaaf waan waliin qabnu walumaaf waliin kabajna silaa beekamaadha. Waan waliin hin qabneefis immoo walii kabajuun dirqama keenya. Aduwwiin isaanii yoomuu hadhamaatu maaluu gootu maqaan isaanii hin xiqqaatu beekamaadha akka dubbiin faallaa taatu bara maqaan isaanii duniyaa irratti ol kaatu zabana mahabbaa isaanii ifa baatu amma kan dur daran akka nuuf jabaatu siiraa isaanii baruun hundarra jiraatu beekumsa jabaatu taariikni rasuulaa. Amma warri Islaama ta'e warra Araba himatutu jira. Nuyi Qureeshii, nuyi Bani Haashimii jedhee warra himatutu jira. Biyyuma kana keessa. Qureesh Bani Haashim kan jedhamu kuni balbala Mahammad. Yeroo kabaje amantii isaa kabajama waan ta'eef eenyunuu amantii waliif kabajna. Waan waliin qabnu qabna, waan waliin hin qabne qabna. Kanaaf waan waliin qabnu walumaaf waliin kabajna silaa beekamaadha. Waan waliin hin qabneefis immoo walii kabajuun dirqama keenya. Aduwwiin isaanii yoomuu hadhamaatu maaluu gootu maqaan isaanii hin xiqqaatu beekamaadha akka dubbiin faallaa taatu bara maqaan isaanii duniyaa irratti ol kaatu zabana mahabbaa isaanii ifa baatu amma kan dur daran akka nuuf jabaatu siiraa isaanii baruun hundarra jiraatu beekumsa jabaatu taariikni rasuulaa.